Ayii kan waa namaan goone waa nama gootii jedhani. Yaa Sumayyaa, yaa giiftii kiyya. Qoy maalumatu si maraachee jechuudha. Maalumatu si maraachee ilmaan kana qabattee manaa baate. Maalumatu si maraachee manaa si baase mee daraa rabbiiti. Maaluma manaa si baase. Ammayyuu jechuudha. Ammayyuu guyyaan sirraan fagaanne. Atis lafa sanarraa fagoo hin jirtu. Ammayyuu jechuudha. Ammayyuu deebi'iitii abbaa manaa kee faana jiraadhu. Deebi'iitii abbaa ilmoo kee faana jiraadhu. Ani kana siif mala malee waan biraa homaa waa siin jedhu takka hin qabu jechuudha. Okay? Kanuma wanni ani siin jedhu. Ammayyuu guyyaan sirraan fagaanne deebi'ii abbaa ilmoo kee faana jiraadhu. Ijoollee kanas hin rakkisin. Ofiifis hin rakkatin. Kanadha kanan ani siin jedhu jechuudha. Nagaan isiniif haa ta'u kabajamtoota hordoftoota koo, akkam jirtani? Fayyaa qabdanii? An nagaan qaba, galata rabbi. Dhugaa dubbachuudhaaf har'a baay'ee takka dadhabee jira. Dhugaa rabbi, hojiirra oolee dhufe. Akka carraa ta'e ani illee hin argine. Hiriyaa tiyya takkatuuyyuu "Sumayyaan viidiyoo gad lakkistee ilaalii" naan jette beektani. Achiinan ani yeroo iyyuu hin qabu. Dhugaa dubbachuudhaaf har'a baay'ee tokko bakka ji'a tana dhiisa, dhugaa. Baay'uma takka busy ta'aa jira. Waaqni si haa gargaaru naan jedha analleedha. Dhugaa rabbi, viidiyoo isii jechuudha hanga dhumaatti dhaggeeffadhee xumure. Maaliif seetani? Ilaala, hanga dhumaatti dhaggeeffadhee xumure jechuudha. Maaliif seetani? Dhugaa dubbachuudhaaf likkiin akka abbaa manaa jalqabaa namaa caalu hin jiru jechuudha. Maaliif wanti fe'e biyyoo afarii namatti hin taane? Keessattuu immoo jechuudha, keessattuu likkiin akka abbaa ilmoo ofii hin jiru jechuudha. Yaa Sumayyaa, ati amma deemtee takka Saudiidha nan deema, takka Dubaay nan deema kan jettu kuni jechuudha sittaafu ይሄ ነገር ይቅርብሽ። አንዴ ሳውዲ ሄዳለሁ፣ አንዴ ዱባይ ሄዳለሁ፣ አንዴ ደግሞ በባህር፣ ሁሉም ነገር ካልተዘጋጀልሽ ይቅርብሽ፣ ተይ፣ ከባልሽ ጋር ኑሪ ይሻልሻል። እኔ ይሄ ነው ምክሬ። እኔ ሌላ ምንም አልልሽም። ከባልሽ ጋር ኑሪ፣ አርፈሽ ቁጭ በይ ይሻልሻል። ነገ ምን እንደምጠብቅሽ እወቂ። ዛሬ ይሄ ነገር ላይ ደርሰሻል። Har'a kanarra geessee jirta jechuudha. Har'a kanarra geessee jirta. Daa'ima duudaa tana qabattee bahaaraniin deema. ለራስሽ እኮ ሁሉም ነገር አይተሻል፣ በልተሻል፣ ጠጥተሻል። እነዚህ ልጆች እኮ ምንም አላዩም እስካሁን፣ ህፃን ናቸው። ብዙ ነገር ነው የሚጠብቃቸው። Waa baay'eetu isaan eeggata. Ofii keetii nyaatteetta, dhugdeetta, ሁሉም ነገር አሳልፈሻል። Waa hundayyuu dabarsiteetta jechuudha. So ofii keetii yoo ofii yaaduu baatte, ofii keetii yoo ofii yaaduu baatte, ijoollee kanaaf yaadi. Ijoollee kanaaf yaadi. Har'as karaan sirraan fagaanne, har'as sitti dhiyoo jirti wanti hundinuuyyuu jechuudha. Har'as deebitee jiraachuu dandeessa. Likkiin akka abbaa manaa keetii hin jiru. Abbaa fi imaan taane jechuudha. Abbaa fi imaan taane hanga harkaa qabdutti si jaallata namni kamiyyuu. Okay, kanas haa ta'uuti አሁን አንቺ ብዙም ትልቅ አይደለሽም። ያው በልጅነትሽ ነው ልጆች ያገኘሽው። ወይ አሁን ሄደሽ ሌላ ባል አገባለሁ ብለሽ አስበሽ ከሆነ እንዳታስቢ ይሄ ነገር። ለምን namni kamiyyuu jechuudha. Amma ati yeroo kanatti ያው jaartiin jedhamtu isheen daa'immannatiidhaan kan daa'ima argattee, daa'immannatiidhaan kan isiin Saidootti heerumtes. በልጅነቷ ነው ከእሱ ጋር የተጋቡት። ቢሆን ከእሱ ጋር ብትኖሪ ይሻልሻል። Namni tokkoyyuu jechuudha. Namni tokkoyyuu namni amma isaa sii ga'u hin jiru. Dhiirri tokkoyyuu dhiirri amma isaa sii ga'u hin jiru. Saidoo qofaaf jechuudhaaf osoo hin taane, ani dhiirri kamiyyuu jechuudha. Dhiirri abbaa manaa kee jalqabaa sii caalu hin jiru jechuudha. Hin jiru. Ani isuma dhugaan isinitti hima bara. Isuma dhugaan isinitti hima. Dhiirri abbaa manaan jalqabaa sii caalu hin jiru. Yooma dhufe illee aga sanaa siif hin ga'u jechuudha. Abbaan manaa kee jalqabaa sun waan barbaade haa ta'u. Fedhu fokkisaa haa ta'u. Fedhu daalacha haa ta'u. Fedhu daaraa haa ta'u. Fedhu adii haa ta'u. Fedhu gurraacha haa ta'u. Abbaa manaa kee ati abbaa manaa koo jettee jalqaba jaallattee yookiin immoo si fuudhee yookiin maatii kee illee kadhatee maatii keetillee osoo ati hin beekin illee gara maatii keetiitii sitti dhufee jechuudha. Ati abbaa manaa jettee jalqaba waliin jiraatte sunii fi lammaffa kan si dhufu sun qixa siif hin ta'u. Mee amma namoonni abbaa manaa qabdan faradaa. Isuma dhugaa dubbadha, sagalee kana namni dhaggeeffattani, namoonni abbaa manaa qabdan isa kana dhugaa ta'e soba ta'e naaf barreessaa koomentii. Ani gara kan kootiin jechuudha. Ani sammuun tiyya kan yaaddu kanan jedhullee likkiin abbaa manaa koo jalqabaa naa ga'u hin jiru. Hin jiru, biyyuma lafaa kanarraa hin argu malee ani. Maal taatan sa? Abbaa manaa jijoo maal taatanii? Abbaa manaa jechuun koo waan qallaalii miti. Kan akkasitti zimmi jedhanii irratti intinii ta'anii miti bar. Hindi maal jechuudha? Maal meeshaa wayitii qaqayyaraa oolanii ree? Tayyib, amma ishiin ijoollee kana fudhattee yoo deemte dhaqxee tokkotti darragamuun ishii nafu. Garuu ijoollee kana abbaa biddeenaatti fiddi, ofii ishiitiif illee jireenya gaariin jiraattu jechuudha. Ofii ishiitiif illee jireenya gaariin jiraattu. Ijoollee ishii faana irra rakkatti, ofii ishiitii irra rakkatti. Gaafa sana immoo daa'ima kanarra maaltu gaare? Sammuun daa'ima kanaa maal yaadaa guddatti? Sammuun daa'ima kanaa maal qabattee guddatti? Abbaan manaa keenya jechuudha balleessa aga kamiillee yoo balleesse gorsinee deefachuu dandeenya. ቆይ እኔ ሱመያን እኮ ምን ሆና እንደጠፋች እኮ እኔ ገረመችኝ። እግዚአብሔርን እንዲህ ቁጭ ብለሽ እሱ ከመጣ በኋላ ከእሱ ጋር ቁጭ ብለሽ አውርተሽ መፍትሄውን ማግኘት ትችይ ነበረ። Furmaata itti argachuu dandeessaa turte. Teessee gaafa inni dhufe wajjiniin haasoftee furmaata itti argachuu dandeessaa turte. Dammoo inni jaalala kan kee qaba. Jaalala kan kee qaba. Osoo jaalala kee qabaachuu baate akkasittiin waa kana hunda siif hin godhuu ture. Makiinaa yoo ta'e maqaa isaatiin yoo bite maqatti gaafa viidiyoo waraabee bitu Sumayyaadhaaf hin bita jechaa dubbatee bite. Dhiira isa kamituyyuu dubartii dhaqee irratti fuudhee sabuma indee maal si gabbaraa jira seete, gabbara baasaa jira asirratti ree, intala sitti gabbaraa jira seete moo jaalala kee qabaannaniidha kana hunda kan si godhaa jiru. mee ምን ምን አነሰሽ? ምንድን ነው ችግርሽ? እኔ እኮ አልገባኝም። ምን ሆነሽ ነው ግን የጠፋሽው? እኔ እኮ ይሄ ነው ሁሌ እንትን ምለኝ ይሄ ነገር ነው። እግዚአብሔርን ምን ሆነሽ እንደጠፋሽ ራሹ ምንም እኮ አልገባኝም። ቆይ maaluma taatee akka ishiin badde bar naa galaa hin jiru dhugaa dubbachuudhaaf. Maaliif badde? Innoo bahi hin jenneeni, hin jibbineeni, hin dirqamsiisne. ምን ሆነሽ ነው ግን የጠፋሽው? እሱ እስካሁን ይወድሻል፣ ምንም አላረገሽም። እና ምን ሆነሽ ነው? ካልመጣ ብለሽ ነበረ። ይኸው መጥተዋል። አንቺ ወጥተሽ ሄደሻል። ምንድን ነው ችግርሽ? እኔ እኮ አልገባኝም፣ እግዚአብሔርን አልገባኝም። አሁን ይሄ ልጆቹን እዛ ሄደሽ ወይኔ ወይኔ ወይኔ፣ amma ijoolleen kun si mararanii dubbiidhuma na wallaalchiste barate. Ijoolleen kun si mararanii nifaasii kana keessa gaafa akkasittiin qabdee deemtu yoo akkasittiin እንዴ ምን ሆነሽ ነው ሱመያ? ኧረ በእናትሽ በእግዚአብሔር ተይ ተይ ተይ፣ ተመለሺ፣ ወደ ቤትሽ ተመለሺ፣ ይሻልሻል። እኔ ብዬሻለሁ፣ እኔ ብዬሻለሁ፣ ተመለሺ ተመለሺ፣ ይሻልሻል። ቤትሽ ይሻልሻል፣ ባልሽ ይሻልሻል። ማንም ዛሬ ሆይ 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 ምልሽ ነገ ጥሎሽ ይሄዳሉ። ሁሉም ሁሉም ይሄዳሉ። ብቻሽን ነው የምትቀሪ።